Barattoonni man barnoota uummata Daaruluum baratan yeroo dheeraadhaaf qormaata ministirii kan bara 2013 keessa eeggachaa turan yeroo guyyaa kaleessaa jechuun Fulbana 4 akka bara 2014 qabxii gaariidhaan deebi'uun dhagahame. Manni barnoota uummata Daaruluum bara 2013 keessa barattoota ciccimoo oomishuudhaan kan beekamu manneen barnootaatti riikardii ol aanaa galmeessuudhaan barattoota kutaa 8 keessaa Miftaa Juhaar, Ayyaantuu Jamaal, Marwaan Aggoot akkasumas Bariituu Shaamil, Raabii Hassanii fi Yaasmin Najibiin baga gammaddan jechuudhaan dura bu'aan man barnoota uummata Daarul Uluum Injiinar Abdul Aziz Shaafii dhaaman. Qormaata biyyaalessaa kan bara 2013 sababeeffachuudhaan dura bu'aa yookaan daayireektara man barnoota uummata Daarul Uluum dhimma kana irratti bilbilaan dubbisnee egaa kan jirru insha Allah bal'ina oduu teenyaa tan galgalaa keessatti kan walitti deebinu ta'a. Tole, daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo kan daawwachaa jirtan kun Oromiyaa Islamic Media irraa walumaa galatti oduun ijoon guyyaa irraaf qabannee dhiyaanne isa hangammaa dhageessanidha. An oduu dubbisuun kan isin wajjin ture Jaalataa Jamaaliin Jaamaa. Haga oduu biraatti walitti deebinu, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagaan turaa. Carraa gaarii isiniif hawwinaa hordoftoota Diyaanaa. Namoonni hundinuu barattoonni keenya qabxii ol aanaa akka man barnoota Daarul Uluum bichaa osoo hin ta'in man barnoota Direedhaa keessa jiran hunda'uu qabxii ol aanaa akka galmeessan abdii guddaadhaa qabna. Kanaaf gaa insha Allah.